Ermeelaan ruutaan naaf amarammaramtu garaadhaa qabdii garaadhaan qabdu jettee jechuudha. Gaafa garaattan baadhee garaadhaan qabaa siin jettee in sobdii jettanii walis immoo amanummoo dadhabdanii Abrahaamii fi Ermeelaan walitti buutanis guyyaa lammataa immoo guyyaa sadaffaatti dhugaadhaa nutti himii siniin jettee sabiraan akkumallee waraqaa sinii fiddee dhuftee koottaa deemneetu hoospitaala soba akka ta'ee fi dhugaa akka ta'e adda ni baafannaa. Hoospitaala naannoo kana jira siniin jettee ofirraa buutee dhiitattee jechuudha kan siniidhaan dubbachaa turtee jechuudha. Gaafa sana maaliif diddanii har'ammoo maal taanaanii adda baafachuu barbaaddan? Osoo kaleessa siniin jettee sinimmoo har'aa gaaffii kana dhiyeessitanii fi haa ta'u gaaf sana calliftanii bira darbitanii har'a akkamitti? Haa ta'u malee miseejii garaagaraatu naa barreeffamaa jira. Miseejiin immoo ruutaan bilbila geeddartee ruutaan garaadhaa qabdii siin jedhanii si dorsisuu danda'u. Atimmoo ganaadha waan baay'ee jira Ermeellaa. Maaliif jennaan ati akka Abrahaamirraa adda baatuudhaaf wanti hin qophaa'in hin jiru. Kanarratti immoo ati hin dammadne taanaan ati of hin jabeessine taanaan itti amanteetti galtee. Kanaafiyyuu maaltu akka ta'u naan galle naa gaaffiidha isa dhugaa. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa nagaa keessan hin jajjabaattu maatii naa ta'uu keessan immoo ittuma fufaa siniin jechaa jechuudha. Egaa Abrahaam akka jechaa jirutti garaattiin baadhaa naan jettee turte. Calli jennes immoo bira darbinee dhugaas natti fakkaannee dhibbaan dhibbatti kan inni jedhee yeroo sanallee innillee haala sanadhaanii dubbatee ture. Ruutaanis immoo garaan ishii akka har'aa kana walitti iyyuu laxxafamaan turre gaafa sana dhugaas nutti fakkaateera sobas immoo nutti fakkaateera jechuudha. Amma waan akka ispoonjii wayitu jira jechuudha. Warri mana uffataa keessattuu uffata dubartoota carqii garaatti baatanii mana warri nagadanii sadiitu jira. An argeera Finfinnee keessatti jechuudha. Kan ji'a 3, kan ji'a 6, kan ji'a 9tu jira. Akka ispoonjiirraa hojjetama handhuura qaba. Dugda duubatti akka qabdu harmaatti kan inni qollofamu jechuudha. Fakkeenyaaf ayyuu haati manaan Dooktor Naafiyaadii akkasittiin kan isheen uffata ishee beeksistu jechuudha. Uffata nagaddi waanta ta'eef jechuudha. Kun okkoo teknooloojiin fagaateera jechuudha. Sanigaleera Ermeellaan immoo bakka nagaatti gammaddee adda baafattee jiraachuu wanta barbaadduu fi kana gochuu dandeessi jechuudha. Guyyaa guyyaatti wal arguu wajjiniidhaan viidiyoo waraabaa ooluu dubartiin tokko jechuudha dhattee gaafa 7-2 garaatti baatee 7-2 geessee gaafa guyyaadhuma 2-3 gaafa bultu garaan ishii dabalaa dhufa jechuudha. Hanga har'aatti immoo ruutaan fakkeenyaaf gaaf sana akkuma siniin jedha garaan ishii dhibamaa ture. Achi booddee qannaftee bakka dhaqee laxxafame jechuudha. Kun okkoo ifadha. Kun ifa bakka eenyumaaf iyyuu jechuudha. Ruutaan immoo osumayyuu garaatti iyyuu baatteetti iyyuu ta'eera ta'ee isuma dhugaatoo ta'eera ta'ee jechuudha. Gaaf sana wanta didaniif har'a dhattee abaddan dhimma rammaramtuuf baga diddeen jedhan. Isa dhugaan siniin jedhinde maal okkoo nuti sokkoo dubartiidha. Nuti sokkoo shamarreedha. Kanii dhabdee isa deebisuudha waan baay'ee taate caalammoo waan mul'aturrayyuu immoo ganaan amma keessa baate Ermeellaa dhugaan siin jedhe keessa baate bakka sirriirra jirta waan ishiin dhiisteedha waan ishiin hin barbaanneedha abbaa mana ishee tuffatte jennaan immoo atis immoo keessa baate bakka hingaa amanteetta tanan amani Abrahaamidhaaf yaadi yoo ta'u Abrahaamidhaaf yaadi. Waan tokko gaafattee akka inni ishii gaafatu edda taasiftee booddee inni itti deebitee dhiifama jettuuf iyyuu nama kana maal godhaaf dhugaan siin jedhe maal godhaaf bazawee jechuudha. Ergaa na dhiphisu maal jettee waan dhufu hundumaa si faana nan danda'a si bukkeen jira haala hundumaa keessatti iyyuu jettee amanteetti itti galteetta ta'e waan Abrahaamitti dhufu sana hundumayyuu danda'uu qabda bakka baachuu qabda. Har'ayyuu ta'eera taanaan yoona wanta sinii qopheessan jira ammayyuu jira bazawee ganaa baatu kana caala jechuudha. Ifaanii adda ba'u jedhee jira dhugaan siniin jedhe adda ba'u waliin turanidha. Ruutaan immoo dhattee kunoo daanitti hirkattee too jirti kaa. Hin dhufan egaa amma gaa hin dhufan. Gaafa isaan dhufanii jedhanii
qobaa kee turre kan si waamnee ennaanii maalidha ennaan dhimma koo fi dhimma kee ta'edha. Kaleessa garuu waliin agarru kanaa booddee jedheenanii jennaan maaliif na waamte kaleessa akkasnaan jette har'ammoo maa'inni jennaanii anaaf si gidduu wanti jiru jira daaniin adeemu jennaan daaniin hin deemu yoommoo daaniin adeemu jettee ta'e Hermeellaanis adeemtu jennaan nama ilaalataa wantichi jette Hermeellaan maalidha jennaanii ishiin jaalallee kooteedha Abrahaam jechuudha. Achii Ruutaan samii ol ilaaltee kana dura garaattan baadhaa jettee turteeyyuu hangar'aatti immoo wanti beekamee hin jiru. Nutis immoo kanarratti amanamummaa fudhachuu kan barbaannu wanta ta'eef dhugaa moo sobadhaa jennaan singalchuu jette. Dubbii gabaabaa singalchuu maal si galchee jetteen kaa akkamittidhaanii akkas jechuu dandeesse siifan garaatti baadheen jenneeree ati jennaan eessa turte gaafsanaa kootu wajjin hin deemneen ilaala jennaan kan didesiidha ofittummaa waan hin qabneefidha. Har'ammoo maalidha reeti yeroo barbaaddetti akkas ta'inaan jettee yeroo nanis barbaadetti immoo ta'u jettee idaa hin qabu hani kan maaliiti jennaanii ay maal akkas ta'uu hin barbaachisu yoo jira ta'e hin jiru yoo jira ta'e immoo hin jiru achi booddee hospitaala deemi maal jettee emme jechuun amma fakkeenyaaf maal jettee sin faana deemtee eddaamma kana hunduma isaa ture dhattee ishii ilaalchiftootum ta'eeyyuu jechuudha mee amma goote amma ani hin godhuyyuu malee gaafsana diddeetta waan ta'eef gaafsana hin barbaadu jetteetta waan ta'eef jechuudha. Hermeellaa irratti gaaffii uumeera iyyee namni doorsisaa jira wanti baay'een ishiirra gahaa jira jechuudha. Isaanuma keessaa irraanfatamuus hin barbaadan waan sinin jedhe Ruutaa fi Daaniin bara jireenya isaanii keessatti Abrahaam akka isaan irraanfatu matumayyuu hin fedhan. Abrahaam baay'ee barbaadu bakka Abrahaamii gaaddidduma isaa barbaadu jalqaba irratti jechuudha. Hermeellaas immoo jechuudha kun hundi si shakkisiisuu hin qabu bakka si shakkisiisuu hin qabu kun biyyaaf ifadha. Mee Ruutaan eessatti garaatti baattime iddoo kamitti garaatti baattime eessatti garaatti baattiin jedhe Ruutaan nama biddeena nyaatee quufee fakkaata amma garaan ishii isa dhugaan sin hin jedhe. Ani yuuzi Hermeellaan shakkee viidiyoo kana keessatti dhiifama naa godhaasaa malee kan marammaramuu qabu kan Abrahaam hospitaala si geessee si marammarsiisuu qabu si'idha mataa keetii jedhe nama nani. Atamma fakkeenyaaf yeroo darbe qobaa keetu teestii sanaanis ilaalte waraqaa qobaa kee deemtee axxee ilaalamtee fidde mitiiree isa kanaaf iyyuu Abrahaamtu si faana deemee sumaan iyyuu si marammara. Ani sumaan iyyuu shakkee jira si dhugaan siin jedha Abrahaamin osoo hin taane mannati Ruutaan osoo hin taane jechuudha. Maal jechuudha dhugaa dubbachuuf taanaan indee ana bichaa taatoluu ani bichaan qulqullaa'ee jiraadha ani bichaan nagaa argadhee jiraadha ani bichaan waan hundumaa kan jettu maalidhaati. Abrahaamiif iyyuu yaadaan jirtu dhugaa Abrahaamiif yaadaan jirtu si argeerani siras maa samuuna kana immoo waan isaa ofuma keetiif jechuun ofuma keetiidhaafi of dhaggeeffachaa irra kan baddee of dhaggeeffachuuf of ilmaaf jechuuf immoo jennurra immoo ganammaas immoo deebitees immoo miseejiin si barreeffameedhaafis immoo nama kana immoo wanni eexxasayyuu isa dabarseeyyuu amma sana isa ta'e hunduma isaayyuu obsaan bira sii darbee jechuudha. Dogoggortee jirta ermoo dogoggortee jirta foonaa dhaqoo iddoo sitti himuu qabnutti sitti himna akka tisirrooftuuf jechuudha. Siras otuma iyyuu ishiin immoo ulfayyuu garaadhaa qabdee akka midhiistee baddamoo hin deemtaa biraa indeemta biraan jedhame maalisin dhugaa dubbachuuf taanaan suuta jedhaa maleessa suuta jedha yoo dhuma suuta jedhan baay'ee dhuma gaariidha. Maartiin Isabeeliin na fuudhi jetti kaleessa wayiin dhaadha na fuudhi waraqata ergadhuuti ammootuma beelillee jaalallee wayii qabaateellee jiraateerallee ta'ee jechuudha. Yoo ishii fuudhama waanuma gaafa namni nama fuudhee bula wayii keessa yoo jiraate osoo hin qulqulleeffate yoo nama fuudhee waanuma nagaatti jiraatutti fakkaata namni mee gaa'elatti galee nagaatti jiraadha mee suba obboloota gaa'ela keessa mee waan baay'ee jira gaa'ela keessa mee waan baay'ee jira. Namoonni tokko gaa'elatti gaafa galee nan boqodhaa gaa'elatti gaafa galee nan rafadhaa gaa'elatti gaafa galee akkasiin godha akkas godheen akkasii gaa'ela keessa gaafa galtee jechuudha waan baay'ee jira waan
waan baay'ee jechuudha. Keessattuu jarra 21ffaa kana jechuudha. Ina irrafattu osoo hin taane afuuraa cirta gaafa gaa'ela keessatti galte hojii biraa hojjettu osoo hin taane jireenyi afarii yeroo inni itti siilaatudha jechuudha. Osoo ruutaan nama calli jettu taate osoo ruutaan nama akkasumaan taate iyyuu hin beeku. Akkuma ishiin jette iyyuu naqaata kuftiyyuu jedheen dogoggorteetta deebi'i dhugaa rabbii. Sifara jireenyaan iyyuu keessa baate ammas immoo keessa baane hordoftoota keessan baane hin jedhamu.